Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya irraan tana garee maafiyaa jechuun tan silaa Hussein Maabaraatiin durfamtu tan haqa miskiina zallamtee karaa kanatti qarshii 300,000 qarshii miliyoona fa'aa buusa jechuudhaan uummata daraa turte haala isaa isaan ittiin dubartoota keenya wajjin bashannanaa jiranii jechuudha. Ofii isaatii waliin dubartoota wajjin akkasitti kun bashannanaa ittiin boonee miskiinaa maal fakkaattu qaba. Garuu miskiina cafaaqee laaskita irratti beeksisee gubee akka malee boochisee haqa miskiinaa saamaa jira jechuudha. Haala inni waan akkanumaa haa jannata addunyaa keessa jirutti if ilaala. Maaliif qabeenya haqa miskiinaatiin saamee itti boochisee haadha teenya meeqa imimmaan boochisee haala kanaan inni kunoo ittiin bashannanaa jira jechuun Jawaar poostii godhe. Gareen tun dhabamuudha qabdi jechuudha. Akka addunyaatti barbaadamanii fuudhamanii seewwanno seeraa jala oolan biitii teenya uummanni keenya nagaya harkata. Uummanni keenya gammachuu malee gadda tokko gammachuumaan jiraachuu malee gadda tokko osoo hin qabaanne jireenya isaanii akka jiraataniif waan bareedaadha. Kun waan silaa jajjabeeffamullee qabu. Uummanni kun nama miskiina dararaniitii fi isaaniitii ittiin bashannananii jechuudha. Uummata zaalima tarabbii hin beekne ammaan tan ittiin jiraatan malee tan namummaan isaanii namummaa hin qabne namummaan irraa fuudhamee jiru jechuudha. Warri namni sila namummaa qabu namummaadhaaf yaada. Yaa namni kun maal naan jaanii haqa namaa jeefirraa eega malee waaqa namaa namaan saamu dalagateeti hurkaa isaa deefka isaa nyaata malee deefka namaa nyaachuudhaaf ilkaan isaa qaratee hamuummatee karaa rabbihee meeshaa bitatee daa'ee nama eeggatu jechuudha. Dubartoota keenyaas gudeeddaadhaan hedduu shamarran keenyaas miidhamaa jiran waan nama bifa bareedaa qabu takka dabruu ittiin dhiisanii hanga itti taphatanii bakka fedhii isaanii irraa bahanitti itti karaa darbuu ittiin dhiisanii san booda gaafa isin ulfooyte ofirraa qajeelchanii jiran karaa dalagaa tokko biraaf irraa ergan haala saniin uummata keenya miidhaa jiranii ammallee Jawaar akkasuma warreen tana birattillee dabree warra Dubaay keessaa haqa miskiinaa jechuudha dallaalota sobaan maallaqa nyaataniillee tarkaanfatee kanallee eeruun kana jechuudhaan dubbate. Kunis haqa miskiinaa saamanii jechuun waada osoo hin guutin carraa tokkoffaadhaa akka isaan maallaqa namaaf irraa kafalan qalinaaf kafaluu baannaan seera dhiyaatanii seeraan akka murtii isaanii fudhatan jechuudhaan dubbate jechuudha. Namoonni sobaan biyya kanaas geessine qarshii hangana jedhanii namarraa fuudhanii haqa miskiinaa nyaatan akka seeratti dhiyaatan kanallee dubbatee jira. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.